dhalattiin kun maaliif batti sarraa keenya maa qaxarratti naan jedhanii roo ani ari addeeraa jedhee himeen jira. Atuulee. Namaa wal barsiisa jabeeffadhaa wallaahi. Namni kun maal akka kee maal keessa akka jiru maal keessa akka darbee maaltu akka yaani maal keessa akka namni jiru hin beektanu keessa namaan beektanu nama calisanii nama xiqqoo osoo hin taane jabeeffadhaa. Wallaahi yoo akkam ta'e jechuudha. Namni kun nama keessani dhiiga keessani foon keessani foon tokko yoo maaliyyuu ta'e jechuudha jabeeffachuu dhumatti nurraa eegama malee hamilee wal tuquu wal qeequu namni keenya rakkoodha bara akka ilaa akka kubbaa taphattoota kubbaa miilaa argitaniin akka daanyaa osoo hin taane amma daanyaan fiishkaa afuufu kan walakkaa deemu sun sitatii qofa laaluuf fiiga argitaniin inni dogoggora qofa laaluuf fiiga daanyaan sun daanyaan walakkaa fiigu sun. Akka sana osoo hin taane kan isin ta'uu qabdanuu sitatii ilaaluuf osoo hin taane akka taphattootaa ta'uu qabdu taphattoonnoo goolii galchanii milkaa'uuf fiiguumi akkatti akkas ta'uu qabdu sin. Malee sitatii namaa qofa jala deemtanii sitatii namaa qofa laaluudhaaf yoo kan deemtanu ta'e rakkisaadha. Foon godhaan illee foonoon si haa dabaluu ammas taanaan warri duraan jala jiru kun amma minjiraan jiru irraa quban qabdu warri haaraan amma onlaayinii irra jirtan warri na biraas namni dhibbi sadii wayii kun deemaa foonoo tolfadhaa kun asumaanuu yoo gaxxuttan Sabriina bakka jedhu foonoo gochuu ni dandeessu jechuudha. Hundi keessan foonoo godhaan jabeeffadhaa. Sabriinaa yaa abshir si jaallannaa wallaahi Oromoon si jaallatti. Saleesalee bikoos wooma kana kan fayyadu jaalala oromoon jaalala osoo bartee na gammachiisee si galee jaalala bakka tokkummaa maaliif hundi amma wallaahi ani waan hedduu takka gisee akkana laantu oromummaa jibbita bikoos aartiin oromoo taatu mee aartistoota oromoo ka'ee sadiqee hin jiran hundi makawaar aartii irraa fayyadamu jiru aartistoota uummata biraa laalame. Wallaahi makiinaa inni deemu mana inni keessa galu si galu kos maal halba kunni beekta tokkummaa isaanii wajjiin ta'anii takka ta'anii wallanaa isaa qabaatan fadan akka fadan waliin qeeqan wal gara galchanii wallan arrabsan akka oromootti ol bahanii sinisiraa kan wajjiin jiraatan si galee kana nu wala jechuu osoo hin taane jaalala namaa kenna. Bakka. Wallaahi tokkummaa uumaa bakka tokkummaa oromoon takka ta'u artistii jechuun. Waan guddaadha uummata biraa biratti bara artistiin amma oromoo biratti qushaasha ta'e kuni uummata biraa biratti maqaan kun hedduu maqaa olfaataadha wallaahi maqaa kiboonsa olfaatu isaa barra jechuudha. Immoo oromoo biratti garuu qushaasha ilaalama wanne akka artistii qushaasha hin jirtu oromoo biratti wallaahi wallaahi aartiin bar aartii jechuun bar waraanaa bar wallaahi waraanaa antini qawwee rasaasa fakkeenyaaf rasaasni dhahee nama ajjeesa dhahee nama miidhaami. Aartiin mataa isaatti rasaasa bakka innis akka rasaasaati bakka ergaa kee saba bal'aa biraan kan ittiin gahattu aartiidhaan haala aartiitiin jechuudha. Maayikii kana qabattee sagalee taatee biyyaaf jechuudha. Caaluu hundeessaa amma gaafa mileema adaraashitti jechuudha ergaa sammuusaa keessa jiru oromoo rakkoo oromoon keessa jiru jechuudha. Hin argine. Achirratti jechuudha addaraasha keessatti bakka namni kumaatamaan jirurratti bakka addunyaan guutuun televizyiiniidhaan feesbuukaan tiiktookaan daawwataa jirtutti jechuudha ergaa sammuusaa keessatti oromoo keessa jirtu sirni sana keessatti ittiin ibsee addunyaa kana beeksise jechuudha. Aartiin waan guddaadha. Aartiidhaan waan. Ibsachuu dandeessaa karaa aartiitiin jechuudha. Kanaafuu. Aartiin jabeeffamuu qaba akka naannoo waliin galanu akka naannoo aartiin keenya aartiin kana keessattuu aartiin karaa oromiyaa jiru kuni baay'ee tokko gadi jedhaadha. Namni wal jabeessu hin jiru gaalaariin aartii oromoodhaaf qophaa'e hin jiru kan ittiin wal jabeessanu kan ittiin ati maal barbaadda aartiin oromoo tokko aartistiin tokko bakka kana ga'uu qaba jedhamee ittiin wal jajjabeeffamu hin jiru. Hin beektanii isinumti wal jabeeffadha wallaahi miskiinallee taatanu qabaatanillee dhabdan wal jabeeffadha yoo isin jaalala waliif qabdan yoo isin tokko taatan yoo isin jaalala waliif qabdan ibsitan diinillee jechuudha hin sodaata jarri wal jaallattu akkamitti tuqna jedhallee argitanii.
جالله وليف كنا جالله وليف كنو مالك انغافتو وانتو كون غافتو اني كن كلو قفو لي كنو لبقى سجال الناس كبدينات غبا متا كان غبا جرتا كانوا ما بقى وني تنراي غب والله أكسينجدا لا تبيناجي والله أنا كدوم فاكي يا مالك سين كبجا جالا جابا كبجا سين كبا والله نازي جما أرتي تنين لي هدو تكون سي أرتي كسيف كبجا وانا تجت وانا تي والستي أم ترى يوتيوب راك عبد الله نين شكاسا سيفين أجيفة دمالي في نمني تكو بني يوتيوب را وانا نمني سون بدي سيو أجيفة نمس أنا فيون دبلا ديما فيون سايرو هاي تأي نمس سبب الله برك أبو دان بها كونس غرغا انتني تكو جابيس ستكو أكاسي سنين جدا تيكيو بريدو توغل تومر بسا دان ترون بسا غايدون اندو بسان والكوما وين تري يا لبو انا بيشي انا كونجو انا بيتو بريدو انا شرشي وانا تو كاستن اغامني انت قالي امستانا يا نو انت ان جو سايون ما ما فرمون كلو غوتي لا يا انا ما نرا اني سايون جرول لاي داني نما تغلي نم نم دندي دراتا نم نمر بعد نجرو يا إما غرمة كما أرتي غرمة غنا بالليسان غرمة بالسورة يا والله ما أبشر داي ستاب تاب نجرو مي شير قدا شير قدا شير قدا غرسيتي نس شير قدا في غركيان نس شير قدا تاب تاب قدا فولو قداني أسما يوغا تطن بك سبرينا جلوكا نيو تطن ولو تشرن دي سون تيكس نمنا سيرتن مين نمني تو كوسونا فين بي عربات جدني تو فاتومي انا كتنا من تو فد وجت سيتي انا عندنا ما يونين كبجانين جال دجت سيتي ليفلي لا جيب ترقه ففل ديهم كبجو مالتو انا اندزا انا برام نو بودا في لمن دون لا كنتم تنيا جت انا لا قولت بتام بقى مين تنو مساسا تنو اني فرشه يا اقعد عنده ازرق من تحت هنا مع الملايات قالت انكم ما ربطتي سرافين ما قدرت انا جدني رو انا ابي ادير على جدي من جرا اتول اللي جاي وين قالت لي لي دكتور بغلتي انا لابني ولا سربان غبا ايه سرتي ارغن بليز لا ما غادي لا وينه كويس والله سنقدر سيصادفه من اللي تكون وشي كويس عليه لو بني كله تربه قبل ان جبر انت تدرجه تقول خاين صدم زين ميغانا هني اما والله صبرين عندي نقدر لمي ست مالنو نما كنوفي فايدان كابو غرو سين سيفايدي نمني كون سين سيفايدي سين سابورت سغودي غيفتي سلام عليك ام بيتي سي كنامي مالك نسوني مو سيف بوها فكينيا فيو ماكينا ديم تو تو كوسيف كني سيبرت دو في ماكينا نسون ركننوف والله ربي نمس دبلي دبلي جرافاكن ارغيتي ام ريدي غبا دان سيني ارغيتي ريدي ادب كنجدو غبا دان سيني جرا ارغيتي ايزو غبا زينو ام جوين سيبرن جنني ريدي او اي جوين جيدي دميا يا غري يا ام ارغيتي لكوفس صدومن كبو اني مقاسا فولدرا او ليفيني خلا ارغيتي خلا لا ليفيني
namni lakkoofsa kana fuuldura qabu giiftara jedhama jechuudha. Namni soddoma ol qabu soddoma gadii miti soddoma gadii sokkee rakkoo miti nuyyuu soddoma keenye kunoo biyya rabaa teenye. Garuu soddoma ol warri soddomii afur soddomii jaha soddomii torba soddomii saddeet jiran maallaqa guddaa itti kasaaranii achi gahanii maallaqa guddaadhaan ijoollee sappoortu godhanii ijoolleedhuma kunoo namootuma akka keenyaa ijoollee biyya arabaa jiran ijoollee biyya afriikaa jiran ijoollee biyya baqaa jiran ijoollee Itoophiyaa jiran sappoortu godhanii maallaqa jaraa cinaa dhaabatanii hagas gahani. Atuu giiftara kunoo leevilii 17 galtee mi? Gina walumaa xixiqqoo nama kanaa bal onnee baabura fa'aa naannoo. Maaf kennitan kennin? Callisii walitti kuusi maallaqa bar doolaara. Waan namni sii kenne callisii walitti kuusi. Ganaa walitti kuuseetii maallaqa baafadhaa hoos. Qoy wallaayi lakkoofsa keenaa barreessati keessaan sii hima. Dhiisin asirratti maaliif kenniti maa hundee? Maaliif kenniti maal jechuu? Maaliif hin kan danda'e anis biyya baqaasin. Isis biyya baqaa jirti bar maaliif irraa fayyadamtu maaliif kan dhufee laayibiirra teesse jechuudha. Arrabsaa qeeqaa maal goota sirraa gali maarree jedhanii haamilee ishee cabsaa jechuudha. Kan argatte maaf kenniti? Amma Sabriinaan giiftara jedhee namni isheedhaa fi kabajaa godhuuf hin jira. Garuu isheen aartistiidha. Aartistiin immoo aartiin hin beektanii barsiisonni keenya ammas aartistoonni keenya Ugaandaa jirti asirratti. Ugaandaa mi? Ugaandaa jira inshaallah. Inshaallah I'm coming America. Siiduunaati kuni fayyaaletti duraan sima jibba. It's okay. Waan na hubatteef galatoom. Na bira jirti. Atis Ugaandaa jirta moo Abdii? Abdiisa urgeessa. Dammoo Ugaandaa jirte naan warra Ugaandaa jirtan dhaxxanii akka keessoodhaan mucayyoo jechuudha hayi hayi jettanii cinqine. Naan fiduwanii yoo haayi naan jaanis waan nuti hundi cufaadhe. By the way, siidu kaayiroon dhufu ni beektaa gaafa sanuna. Maan dhufin walitti kaayiroo si wayya ture bar kaayiroo irraan carraa hedduu jira bar biyyoota baqaa hunda keessaa wanni akka kaayiroo namaataaf hin jirtu. Keeniyaa, Ugaandaa, biyyoota. Kaayiroon biyya maraattuudha. Namni maraataa, namni maraataa, dachiin maraattu. Akkumaatitti jiraatte bar amma warra miidiyaa irraa lakkoofsaan jechuudha nama 20 hin geenye warra lakkoofsaan miidiyaa irra jiru malee warri lafa jiru kunoo nagahee maan jiraataa jira wallaahi laazim amma warra miidiyaa irraa kana nuti maqaa balleessee bar kaayiroo warra nama 20 hin geenye garuu nama miliyoona. Namni leevilii qabu hin jirtanii tuqaa gahaayi. Tursiqaa fi deema abaaboo guutaa fiiti sappoort godhaaf cinaa dhaabadhaa. Ani kaayiroo dhufuutti. Sii banameera amma dabiliin. Nu galaafattanii si nutu. Akkasuma jedhani. Naa galatoomii qaalii koo kabajamii ulfaadhu jedhanii galateeffatan jechuudha ililliidha kaasee namni hagaleen hundi galateeffatamuu qaba. Ililliin takkayyuu maallaqaan bitamtee kenna. Mangistii nama waa ati bar mangistii miskiina koo jaallatte ayaa kutu muko yeeti akal leebiluun ayi toomu gatti. Leebiluun ayi toomu muko eenyuna kanne. Sabriina wantina prinsis kunoo jalqabarra jirti. Foloo mootee jirti kunoo foloo bakka. Sabrii koo akkas da'an jechuudha akkana jettee arrabsitiin. Ani hunduu namaan arraabu leevilii namaa agartanii qaalii koo mangistii biig boos jettee dhagoo kaasee. Yoo inni guyya takka booda giiftii isinii kan nu baate
ديشتوراتا دراني نمني خبا جنجرو جتي أما نمني والخير قسي دابتو جنجرو جتي فتي أمبر فتي أوالي ناسف ننقب نوسي كل كل لور موانتاتي فاسو فيتا كان همبي كاتو غاجر وصف بيكوش بيسا يا فتياني وانو ما قديباتي دبتو في نمني لغا دبتو بر نجادلة تامون بيك تامي isen waan ma jiru dubbatte dugaada mo waan ma taama jiru da dugaada namni giftarota durani jechu namma jolle hararge jolle jarri akka mije dire jarri akka haro jarri akka